ከመጣች ጀምሮ አመት ከአምስት ወር ከቤት ወጥተሽ አታውቂም በት سجلك أنا أجيب فدا. قدفت وقفت عشاني مناباتي بيكتو. يعني قافة ميديكالا بتشابه في جسد قافة ميديكالا. قافة من نجني ولا قافة؟ من أنا ما أكيد حجتها ترى من لا نفر يسي في دانا جسيسات ترتي تربي كده تربي تكون كان جسيسات ترتي. Mucayyoon kuni ka arabni qaama kiyya na sukkuumi jedhee qaama saalaa isaa natti agarsiisu. Yeroo arrafu immoo bakka ani ciisutti na gudeeduuf gara kiyya dhufu jettee bofa lama mana keessa jira jettee mucayyoon kun isheedha. Namoonni baay'een keessan viidiyoo ishee argitanii jirtu ni beektu. Kanarra waa haasa'uu barbaada. Gibbii jara kana beekan bifa isaa balleesse maaliif ijoolleen keenya baay'ee yeroo mana arabaa keessatti viidiyoo waraabdan haa ta'u gibbii isaanii haa ta'u maal akka mul'atu hin godhin yeroo baay'ee bifa isaa maaliin balleessuu fi tarii yoo arabarra bu'e tarii viidiyoon kun akka tasaa yoo isaan irra bu'e akka isaan hin barreef jedhanii keessaafuu ijoolleen tiiktookii viidiyoo waraabdanii mana isaanii waraabina akkuma beektan isaan nama mana isaanii waraabu nama isaa waraabuun jaalatanii ijoolleen haaraan of eeggadhaasni jechuu barbaada. Waa'ee mucayyoo kanarratti maal jechuu barbaade yeroo tokko ani viidiyoo hojjedhe waa'ee bofti mana keessa jiru mucayyoon tokko koomentii kiyya jalatti maal jette bofti akkamitti manatti galaa jette mucayyoo ka amma sagalee ishee fide kana viidiyoon ishee onlaayinii kana deemaa jira bofti lama ta'ee manatti dhufee bishaan dhugaa garuu nan tuquu jette himattee jirti jechuudha. Okay isa ageessanii jirtanii ajandaa haaromsuu hin barbaadu maal irraa haasa'uu barbaade mucayyoon kun waggaaf jeeshan ani mana arabaatiin baane namichi ijoollee gargaara jiru kunillee afaan amaariffaa haa ta'uyyuu malee amaaraa oromoo tigiree maali anjoo Itoophiyaa mamuluu gargaaru jira haa galatoomu giin viidiyoo kana keessatti ani maal fudhe beektu waggaaf jeeshan keetti mana baateen beektu yeroo inni jee gaafatu mana baheen beeku waggaaf jeeshanii jettuu jirti. Ijoolleen baay'ee miskiina jettani. Okay hojii inni itti aanu ijoolleen baay'een hojiin na baay'ate jettani. Dhugaa dubbachuuf bakka isheen mana baheen beeku waggaaf jeeshan jette keessatti ani yeroo dura ufe waggaa afur hojjedhe yeroo dura too biyya hin galin dura waggaa afur kana keessaa guyyaa takka sibaalaa gatee yookaan qoshaashaa gatee ol deebi'uu qofa gaafa na ukkube immoo mana hakiimii deemee yeroo sana na ukkubne galata rabbii yeroo tokkitee tokkodhaan ukkubee yeroo dura isiniin jechuu kiyyaa mana hakiimii deemee deebi'e kanaga waggaa afur keetti guyyaa tokkitee mana hakiimii deemee deebi'ee jechuudha. Inda'uun gaafa arabittiin gaafa deemtullee silaa na fa'attee deemti ture garaan kee ishiinaan jiru makiina ni galee riyaadiin fa'aa yeroo deemtu gin asna keessi mana jaartii kana jechuudha amma yeroo sana mana jaartiin hojjedhu maal sinii kaasuu barbaade waggaaf jeeshan ani mana hin baane jette okay ana ammallee regi deebi'ee ufee tureera egaa waggaa amma kana wasiin je walitti waggaa amma kana teesse nan jetta waan ta'eef hin dhiisa ammallee regi deebi'ee turee jira walumaa gala waggaa amma kana guyyaa takka mana arabaatiin baaneen sinii galaame waggaaf jeeshan akkamitti mana arabaa keessaa hojjetti soo gadi hin bayinii jettani. Ijoollee baay'een ajandaa guuttanii jirtan waan kana nin arga. Waggaa hamma kanaan guyyaa takka mana arabaa kana keessaa hin baane. Ani wanti na ibu tokko okay mucayyoon kun viidiyoon ishee baay'ee nama gaddisiisa waa'ee arabicha qaama saalaa isaa qaqqabsiisee maalii ta'ee na gudeeduufe okay inni na gaddisiiseera akka nama tokkotti bofti mana keessa jira okay inni na gaddisiiseera gin mucayyoon kun eetti na gaddisiifne waggaaf jeeshaa ani manaayyuu bahee hin beeku isheen jennaan ijoolleen baay'een ajandaa guuttanii maal jettani akkamiin manaan baane qebexxareekoo seqexxareekoo waggaaf jeeshaan akkamiin mana teessee eebade kaa ukkuba kaleessitti ta'a eebade seqexxaree soqoladheen du'aa akkana ta'uu qabdani akkamittiin inda'uun warra bakka irraa hojjettan yoo ta'e malee isin arrabsuuf miti beeki gaafa warra bakka irraa hojjettan isiniin jiru isin firii deemii qabdani feetan mana arabaa hojjettanii feetan ijaazaa deemtanii feetan suuqii deemtanii feetan akka barbaadan taatanii isinii galaami sababiin isaa quxuxxurii arabaa waan jala waan hin jirreef namni isin qoxaaxaru hin jiru jechuudha yoo sammuun keessan isin abboome malee arabni isin abboomtu jechuudha. Kanaafuu warreen akkas jettanii wayyoon duute mucayyoon kun duute jirti waggaaf jeeshanii waan akkasii sagaleen ta'inaafi nama ani waggaa meeqa mana arabaa keessa gadi hin baane yoo jee namni tokko nama akkasiif sagalee ta'uuf hin kijibiina ati gaafa biyya keetii baatee ufte akkuma Itoophiyaa keessaa magaalaa gara magaalaa hoteelaa gara hoteelaa caakkaa gara caakkaa boqqolloo gara boqqolloo mandaraa gara mandaraa haraqee gara haraqee farsoo gara farsoo kanaaf biyya baate qoy namoonni sagalee waan akkana ta'aniif kanaaf biyya baatanii ani yoo mana baheen beeku lubbu
Koomentii achi jalaatu agartan mucaan tokko viidiyoo shirraa hojjettee gadhiifteetti koomentii achi jalaatu agartan. Anu manaan baheen beeku lubbu anu waggaa 4 du'uuf lubbu anu affaname lubbu maaltu sin affana? Maashiniin qorrisiisu hin jiru banadha. Kuna waggaa baay'ee ta'an jiru Suudii kana keessa. Ma affanamneen du'irre. An sinitti beeku guyyaa takkitee manaa bahee yeroo dura ergi amma deebi'ee ofeellee kuna baay'ee tureen jira. Yeroo galuuf biyya suuqii deeme. Sii galeeme suuqii deeme bakka. Amma ergi deebi'ee immoo guyyaa takkallee manaan baane. Yeroo 2 mana kiimii deeme ergin deebi'ee ofee galee amma. Kana achi waggaa hamma kana kushinaa arabaa kana keessa jiraadhe waan isin amma afuufta akka hin agarre. Namoonni waan akkasii miidhaa akkasii narra gahee miidhaa manaa bahu ani waan akkasii narra gaha manaa bahee hin beeku rakkoo akkasiin qaba anu waggaa 2 fixe manaan baane anu waggaa isi warra akkasii warra biyyatti waa barate ufe warra biyyatti leenji'ee ufe asitti immoo warra maqaa nama balleessuuf ka'e dhugaa rabbisitti beeki amma mucayyoo kana himatte shan akka nama tokkotti waggaaf jeeshan manaa baateen beektuu jee ka gaafate isaan shenillee eeyyan jette isaan garuu baay'ee gaddanii fi mana ba'u isu jetti garuu waa'ee bofaa sanatti gadduu fi qabu malee waa'ee arabichaa fa'itti gadduu fi qabu malee miidhaa arabitti irra geessiste gadduu fi qabu malee ijoolleen keenya akkatti mana arabaatii baatee boqonnaa fudhattee hin beektuuni kuni kijiba. Eessayyuu deemi eessayyuu dhaqi Suudii kana keessa jiraatte deemtee boqonnaa fudhattu Dubaayii Kuweetii Joordaan isa sintu beeka. Suudii kana keessa waraqaatiin jiraatta taanaan hin jiru boqonnaa fudhachuun. Manuma keessa deemta gibbii keessa naannofta gibbii harta gibbii irraa ol galta as deebita achi deebita fooqirra baata ol baata gadi buuta kanuma. Bakkee keessa deemuun hin jiru. Sirumayyuu nuti qabne bakkee keessa deemuuf miti. Bakkee keessa deemuu biyyaayyuu jibbinee oofne. Bakkee keessa deemuu maan nu biyyatti nu gurraachessee nu xaalessee dullattii nu godhee umurii nurraan fixe Itoophiyaa keessa bakkee keessa deemnee hin quufne maal fuutumee bakkee keessa an bakkee keessa baay'ee hin beeku. Ijoollee baay'ee irraa ajandaa godhattanii amma bakkee keessa baatee hin beektu mucayyoon kun miskiina bakkee keessa deemtee hin beektu qilleensa fudhattee hin beektu. Nuti waggaa meeqa kunoo qilleensa fudhannee taa'u jira. Yaa Oromoo sagalee nu ta'a qilleensa fudhannee beeknu sinin jennee beeknaare. Nama kaayyoo keessaafuu ijoollee haaraa ufte kana amala hin balleessina. Warri dura uftan kun ijoollee haaraa ufte amala hin balleessina. Ijoolleen teessee haa hojjetattu mana arabaa. Dhugaa rabbi. Warri dararaan sinirra gahe, warri arabni simmiite, warri nyaata abdan, warri rakkoo adda addaa sinirra gahe isin bahuuf mirga qabdan. Isin bahuu nama yoo argattan nama gaarii argattanii bahaa bira taa'aa hojjetadha. Garuu warri araba gaarii sin bira gahee seeraan raftanii kaatanii nyaata keessa nyaattanii hojjettanii qarshiin keessa maa xiqqoon ta'an maa ji'aan birrii 500 hin ta'an an dhugaa rabbi isinitti kushinaa arabaa kana keessatti birrii 500 hojjedhee waggaa 20 waggaa 15 taa'ee umurii kee fixunaa wayya bakkee kana keessa deemee birrii 2000 hojjechuu koman indaa'u warri bakkee keessa amma maal jechuun ni fakkaata. Ani ko birrii 2000 fi 200 hojjedha bar. Isayyuu namni birrii 2000 fi 200 hojjetu kuni yoo mana tokko bichaa teessa ta'e mana tokko yoo teesse tasgabbooftee isaan bu'aa qabani okay. Garuu warri ijaaza be ijaaza sowwaaq be sowwaaq suuq be suuq shittoo be shittoo biifaa be biifaa dhiira be dhiira warri jedhani isaan yaaduma isin goyoomsan dhugaa rabbi isinitti hima warra akkasii fudhattanii bakkee hin bayina. Isin amma ijoollee haaraa ufte kana warri duraan maal jiru beektu ani iyyuu birrii amma kaayaan hojjedhe lubbu faayidaa siin qabu lubbu bayi lubbu jedhanii akkatti ijoollee jaanjessanii baasu. Manni arabaa sidii ta'e taanaan birrii 1000 Itoophiyaatti koomentii illee argee jira. Mucaan tokko maal na jette hojii baay'een qabu garuu qarshiin kiyya birrii 1000 ta'aa jette. Birrii 200 isii faalattu habiibti. Manni gaarii taanaan nyaanni kee gaarii taanaan ciisni kee gaarii taanaan sirriitti maatii kee haasofsiista taanaan ji'atti birriin 1000 guddaadha. Dhugaa rabbi isinitti. Miidhaan qabdu seeraan raftee kaata habiibti. Bakkee yoo baate birrii 2000 yoo hojjette abbaa feesittaasa. Sowwaaqaaf keessa birrii 500 laatta. Kanaayyuu ganaa mataa kee sirreeffatta. Ganaa uffata haaraa ofitti jijjiirta. Dhiirri akkatti sittin siquufa. Keessaafuu irra biyya arabaa saruu siquufe. Waa baay'ee jira gaafa bakkee baatan. Kanaafuu ani birrii 1000 hojjetadha maannaa wayya warri jettanii kumni tokkichiyyuu hin baay'ate. Maa 800 hin taane. Jireenyi sii ta'e taanaan seeraan nyaatta seeraan ugda seeraan rafta taanaan maa 800 maan ta'e dhugaa rabbi ani ko yeroo dura ufe dhugaa rabbi sinitti haga waggaa 4 la haga waggaa 3 birrii 700 hojjedhe haga waggaa 3 gaafa waggaa 4 fixummoo
birrii 1000 hojjedhe waggaa 4 gaafa fixu gaafa biyya galee deebi'uuf immoo naa dabalanii jechuudha damuusa tokko jettee lama jetta harrooftee harma maa muka yaabuun jeen yoo amalli kee tole yoo nama gaarii taate waggaa 2 booddee birriin si dabalamaa deema dhugaa rabbi isinitti ijoollee bakkee fudhattanii ijoolleen bakkeerra jirtu ati qilleensa fudhattee hin beektu ati maa burjaajofta ati maa achitti sammuu galabbata ijoolleen jettee bakkee isin hin balleessin warri bakkeerra garatti deebi'aa halkanii guyyaa hirriban qaban dhugaa rabbi poolisii har'ama bornu xufaa siqiq eessa rafnaa siqiq ilmi abaluunna ho'amoonna isaa siqiq birriin irraa nyaatamoo akkam nagu'aa siqiq dhugaa rabbi isinitti ma siqaa isa erga jiraatu bar warri bakkee jiraatan boqonnaa fudhatanii jiraatu itti fakkaate boqonnaan qaban dhugaa rabbi maa birrii basaddet hin taane kushina arabaa keessa 2000 bakkee hojjechuu komanna irriba nagaan qabani ka dhugaa rabbi isinitti ma oto akka kurupheeto birra ta'ii rafani kanaaf ijoollee baay'ee waan akkasii warri ageessani manni arabaa sinii ta'e taanaan hin bayina garuu manni arabaa sinii hin taane taanaan baatanii ijoollee gaarii biratti hojjetachuun waan gaariidha jechuudha kanaaf waa'ee mucayyoon kuni ani boqonnaa fudheen beekuu bakkee bayeen beekuu deemeen beekuu waa jetteef sinii kaase bakka dogoggoretti ifama guddaa sinii jechuu barbaada aga sagantaa biraa walitti deeminutti turtii gaarii